Yaa qarambittii daakkitti, eenyurra muudii qabatta? Eenyutu shaayii si fice? Tutu ka shaayii fice jirta. Narra muudii qabatta. Intalaaloo, buna fidi dabii. Walli haadha faate kunni agarta kun buna dhufu jiru. Bakka saba billaa dhaabuu qofte. Jeeni amma fiddi kun eega eega. Ee, faandishaa kaayete bada. Asitti. Tokko qoota sitti haa fiddu sarrafanyaan kan teelete. Buna Buna gubatte. Kana dhiisi, shaayiin barbaadu boona booda dhugaa dhiisi, amma waa nyaadhee na cufa. Bishaan qorraa yoo jiraate firiijii keessaa. Laa, bara akkasii miti, bara la dhage Oromooti akkasii miti bara. Dhufeeti commentiin taane si jala barreessa. Commentii ati firraa leeyne nama kana kabajaan dubbisuu feeta. Hawaasa Oromoo kana biratti kabajaan qaba, jaalalaan qaba. Hawaasni kiyya na jaalata. Yeroo baay'ee ajandaa namaan uumu, as bahee waan hin taane haasa'u, waan hin taane hin laakkadhu. Waan hin beeku irraa haasa'eetiin tarii wallaalee dhiisa. Waan nan galchine bakka hundan seenuu hin lallaaqu. Yoon dhabee waan hin dubbadhu dhabee, waan inni silaa nama gammachiistu yoo dhabamte, muuziqaa kiyya banadheetiin mana kiyya keessa ta'a. Nama aarsuu diddaaf. Isiitis aaruu fedhu, namaas aarsuu hin fedhu. An nama guddaadha, nama kabajaa qabu, nama qaaliidha Oromoo biratti illee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Nama hudduu ququllaa kararra deddeemuu miti, dhalaa baalagee miti. Sila siraata kiyyaan taa'ee gameii kiyya taphadhee irraa gabbu'ee barcaa kiyya godhus godhee dalagadhee galee. Nagayaan taa'ee ilmaan kiyya guddisa. Alhamdulillah waan rabbi naa kenne. Si galtee amma hogguu dhufanii commentiin taane si jala barreessanii miira keessa si galchan. Akkas hawaasa Oromoo biraa kabajaa qabdu kana gartee kabajaa sirraa fuudhuudhaaf baalageen waan takka siin jaan. Atis miira keessa galtee gosa waa jetta. Namni ammoo nama commentii barreessisan hin laalu. Si taas gubbaa afaan balbalanaadha. Wayi intalti numa baalagee. Inni gabba. Si galtee amma intalti numa baalagee akkamitti akkas jetti siin jaan. Nama commentii si tuqee si jiru kana ammoo namni hin argu. San akkasi miira keessa nama galchuudhaaf yaalii godhan. Hogguu san gaa haftuu hafti malee saree ijaan kuulanii Oromummaan hafteetuma nama mul'is gootee likki likki ittiin ta'e as deebitee Oromoo tiyya dhiifama naa godhaa jettee Oromoo ta'e gaafatte. Likki likki ittiin ta'e abbaa sana akkana butuqan gooteetu akkasuma walii haa beeknu. Guys, tap tap godhaa isin, namni 130 kun tap tap iyyaan abbaa kiyyaa isin haa godhu, yaa uummata hinaaffaa mataa quncise. Yaa na jalaa deemaati. Bayi urgootillee na jalaa chistaa. Siisifni tokko erga dheengadda mana galee ka dhiiraatiif ka dhalaati jedhanii fi fuulli mana keessaa hin baane kun as keessa wal horuu hin ta'e. Uummata baalagee. Wala Suuraa dhiqaa mana kan itti cimaa suuraa godha. Mudaa. Anama torbaan keessa guyyaa takka dhaaba bulu. Guys, winii tiyya, winii tiyya kana tap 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 tap. Biyya bittee. Biyya bittee. Obbo Saddeet namoota eebalu. Siisifni sila jaartii ma godhate moo maaliif rabbi jedhaatu? Tiisisuma coraan kan. Kayifirraa filliitiitti hafuufiree. Abibti, tiisisa sadii sadiin sun bakka inni galee inni godhee gadda balbala san kun balbala san qulqulleessa jedhee dheengadda banee dhiise. Achiin ol galee. Sukkara firraa fageessi, sukkara barbaada tiitichi. Abibti, sukkaarri kamaaliitiin na bira jira. Gisee takka takka shaayii dhaabbadhee buna dhaabbadhee as kaayadha malee. Haadha faatee, guyyaa tokko osumaan taa'ee nama ijoollee ganda keenyaa akkanatti hiimoon dubbisu jiru tiitichi tokko fiigee asirra na qubate. Wayaattee, tiitichi Su'uudii ni jira naan jette miti ijoon. Faaxumaa Hasan. Tiisifni muxxee tantee keessa wal gaheera malee kanaaf akkas jetta. Nama kabajaa hin qabne dhiiraaf dhalaa'u. Also welcome. Wallahi. An nama kabajaa qabu asirratti hin deemaan. Eenyumaa yoo taanaan matarratti hin deemaan. Nama kabajaa hin qabne laakiin asirraan kaaya. Kanirraan kaaya. Dhiiraa dhalaa'u kanarra. Wallahi. Osoo anaa Kabajaa guyyaa xiqqoo natti qabu. naan kennee levelii Kabajaa 20. xiqqoo duubaannaan dhiiraas ta'e, dhalaas ta'e, sheekaas ta'e, shariifis ta'e, ijaallos ta'e, Biyyaati isa. wahuma feetu ta'e, jinnis ta'e, isnis ta'e, nan naquwan. Ati if kabajnaan si kabajuu qofaan beeka. Si kabajuu dhabnaan quba kanarra si kaa'uun beeka. Asirraa akkana laal. Jalaas akkanatti irra teessa asirra. Wallahi asirra si jala kaa'ee. Wallahi wabillahi. Maali kabajaan? Kennaan. Baalagee. Lama hina fittu narra ari'e. Namni kabajaa kanneen kabajaa fudhata malee. Afaan nama tuttuqee afaan baalagee ta'e kabajaa sirraa argata. Abbaan if kabaje eegumaaf if kabaje mataa isaa. Abbaan hudduu firraa isaa eegumaaf firraa isaati. Ani Muniiraan dhagee laal. Ani Muniiraan naman tokko, naman gahu, namarra dhajjadhu, namarra dhaabbadhu. Yaadni kiyya guddaan koflee taphachuudhaan, Oromoo tana guutuu walqixa jaalachuudhaan. Hasan Dabree natti as deemuu fedhe. Hasan Dabree mataa kiyya kana na tuquu fedhe. Dhiira akka dhiiratti boksiidhaan irraa dhorka. Dhala akka dhalattiin hamashadhee irraa dhorka. Ijoollee jilbiiffadhee irraa dhorka. Ta miilaan deemtu miilaan cinaa daaddee jiitiin irraa dhorka. Ta ciiftu illee cinaa ciiseetiin qorroochaan ijoollee xixiqqoo, wallahi ijoollee xixiqqoo ciistu gartee cinaa ciiseetiin korrooca, wallahi yoo isheen na korrooce korroocee irraa dhorka. Le'ennoo maaliifi aan lubbuun abbaa malee adeeran qabu. Akkasitti hubachuu qabdan. Takkittii tana qofa naa hubadhaa. Takkittii tana naa hubannan na beeytan. Isin naqoota usu makiina narra oofennaan waan hojii keetii nyaatte wallah. Wallahi akkas. Dhiira kun olaal kanaan qabaaf laa kana gartanii kana sibiilaan kaasa ganamuwan dhiira kana. Si galteema bikkan dadhabetti barbareen gargaarsifadheetiin dhiira kanaan hin cafaqa. Humna xiyya tanaan hin cafaqa dhiiraan. Si galteema beera ammoo ittuun tuttufadhoon qabanaa fi dhiisichaan hin gara. Ijoollee miilaan deemtu immoo afranii cinaa deemeetiin kotteessi. Ta ciciiftullee cinaa ciiseetiin korroocaan. Ta cinaa wal. Wallahi. Ijoollee ciciistuu yoo na korroocaan cinaa ciiseetiin akkasiin ciibsanii korroocaan. Maaliif? Ani lubbuun ana malee abbaa biraan qabdu. Lubbuun abbaa malee adeeran qabdu. Akkasitu baddaa. Sheekaa yoo taates muxawwaa ta'eetiin hudduu quba isa kaaya. Muxawwaa ta'eefi shareertoo ta'eefi sheektitti akkasaa ta'e firraa dhorkan. Tuttuutee firraa dhorkan. Kara abbaan fedhe kara fedhe nan dabu'an. Wallahi Muniiraan abshaala Muniiraan kara abbaa fedhe maraataa huccuun yaafadhaafan. Maraataa wajjin maraadhaan darsa guurradheetiin jiraa deemee wajjin bosona keessa galee wajjin guddaa farra taa'ee firraa dhorka maraataa. Maraataa akkasii yaa. Atiif kabajaan asirratti ni si deema. Ati huccuu irraa taa'inaan ammoo huccuu.